anna gammachiisetu yoo waa'ee marroo dubbadhu maaliif marroon nama alaalatti waa hunda argu marroon ablee qara lamaa kanas qabachuu hin dandeessu ablee qara lamaa qabachuu hin dandeessu marroon ablee qara lamaati jechuudha karirraa qabatan kan jiru diinaaf oromoo osoo hin ta'in diinaaf oromoo ammoo gaachana hoogganni keenya kalee wanni galma gahuu dhabeef tarkaanfii siyaasaa yeroon barbaaddu fudhachuu waan dadhabeef jechuudha jaalmarroon ismaartiidha hooggana yeroo waliin deemuu danda'u jaalmarroon nama sobamuu miti nama sobu malee dhugaa walitti dhaabee jaalmarroon hooggansa jaarraa kanaa keessaa Itoophiyaan qabdurraa nama tokko oromoo qofaa miti nama tokko jaalmarroon goota jaalmarroon gamna jaalmarroon hayyuudha nama waa sadiin kana qabu namni sobuu hin danda'u gootummaa hayyummaa fi gamnummaa nama qabu marroon nama kana sadiin qabu nama tiibeellee marra siyaamtee itti fayyadamtee oromiyaa ittiin seentee boruu gaaga'uu dandeettu marroon ni beekaa jechuu waan sabni keenya keessa ture eenyu caalaa qoratee argee jira warra isa biraa bilisiginnaa amanee galee akka itti du'e ni beekaa warra jaalmarroon nama qaroodha ani wanni jedhee isa ibsullee hin jiru waraanni bilisummaa oromoo hooggana waliigalaa jaalmarroo godhachuudhaaf ani akka waan bilisummaan oromoo dhuftee tokko na mul'ate namni kun nama qaroo takkaa olola oppiidiyoon ganda keessa deemtee amma ka miidiyaa irraa waccu kana caala ka ganda keessa waccu caala oppiidiyoon ummata keenyatti ka waccutu caala waboon si gane tibeellee fi galee jedhaanii jirti waraanni bilisummaa oromoo guji keessaa lolaa jira tibeellee maqalee hin dha'ine bara waraanni bilisummaa oromoo waraana ati hidhachiifte waraana maqaa keetiin jaarame abaa'oon takalee nadhiin jaare abaa'oon takaleessa jaarraan jaare ta elemoon jaare talaggasaa wabiigitti wareegamne har'as yoo taate jaallan nuti beeynu warri maqaa dha'uun barbaanne ka oromoon beeytu warri waraana kana keessatti wareegame meeqatu jira bilisummaa saba kanaati okay warri isin beeytan ijoolleen jajjabduun isin beeytan ta wareegamte meeqatu jira qabsootaan irratti kana ergamtu wayyaanee jechuu dandeessa ilma abbaa beeytuun ergamtu wayyaanee jettaani obboleessa kee ka oromiyaa hay barmarroo dirribaa ka qeerroo ijaaree barumsa keessa ari'anii zoonii kibbaa dhaqee leenje ka isa ari'e wayyaaneedha bar wayyaaneedha marroo dirribaa jaalmarroo kan qabsotti isa baase wayyaaneedha obbidiyoo miti ka irraa mataa wayyaaneeti jechuu barbaadetti sirna phiiphii ammaa kanaa miti ka biyya amatoo ganuu miti sirna kalee irra qabsaa'uuf ba'e irratti marroon deebi'ee jala bitama kuni tarkaanfii siyaasaa mootummaa gabroomsaa abiyyi yeroo xiqqootti ittiin dhabamsiisa mootummaan abiyyi warri har'a kaatanii isii dhaabuudhaaf ganda keessa fiidanii sheekii irraa qeesii irraa manguddoo irraa dubartoota irraa iyyitan kun jaalatanii fi jibbitanii boruu walitti dhufuuf ta'e mootummaan abiyyi waggaanii qabadhu taa'e mootummaan abiyyi wama feete yoo taate takka harka kennatti takka cabdee baddi waggaa irraan eedu mootummaan abiyyi maaliif kana jenna waan itti leenjee beeyna bakka qabsoon oromoo jirtu beeyna bakka siyaasaan Itoophiyaa jirtu beeyna filannoon kun gaafa geggeeffamuuf deemu filannoo kijibaati hin geggeeffamu filannoo nama meeqaa dhagguuruu taa'u jedhaatu karama saniin sii dhufe mootummaan abiyyi waan duute waliin deemtee hin awwaalamin hafi irraa if dhaqqabi yoo bakka dhayuttu dhabde afaan kee qabadhuu taa'i yoo goota taate waraana bilisummaa oromoo waliin deemu wareegan wanni ati nafxanyaa jala deemtee harka dhooytuuf hin jiru jechuu boruu maqaan si badaa kanaan dhaammachuu barbaada ummanni keenya ammoo waraana bilisummaa oromoo bobaa isaa jalatti hin deemachuu qaba waraanni bilisummaa oromoo gaachana ummata oromoo waraanni bilisummaa oromoo gantuu miti takkaa oromiyaan gurgurre takkaa oromoon gurgurre saba kanaaf qabsaa jira gaafa nuti dheengadda dogoggorre warri dogoggora irraa nu oolche waraana bilisummaa oromooti warra biraatii miti akka oromoo mataa ol qabatee deemaa jiru ka godhaa jirullee waraana bilisummaa oromooti warra biraatii miti ijoollee qaalii harkaa qabdu tana akka ati jibbituuf ololli sirratti oofan abdii sin kutachiisin sin dogoggorsiisin keessatti warri biyya alaa kana jirtan warri qabsoo tana keessa turtan hoogganni keenya kalee wanni galma gahuu dhabeef
تركان في سياسة يروم برباد دفرتشو وان دابي بيجي جالمرون اسمارتي هو كان يرو والإنديمو دندو جالمرون نما صوبا مومتي نما صوبا مالي لغا والتاج جالمرون هو جنس جارا كنا كيسا إثيوبيان قبضورا نما توك أورومو قبامتي نما توك جالمرون غوتا جالمرون جمنا جالمرون حيونا نما واسدين كان قبو نمني صوبون دندو غوتما حيوما في جمنما نما قبو مرون نما كان سدين قبو نما تي بيلي مرة سيامتي تبايدمتي أوروميا تنسنتي برو غاغا أودن دي توي مرو نيبي كاجة چوان سمني كينا كيساتو إنو چالا قراتي أرجيجل والرئيس برا بلسكنا أماني غالي أكا تدو إني بيكا ورجال مرو نما كارونا أني واني جدي إسا إبسو لين جرو وراني بلسوما أورومو هوغانا ولي غالا جال مرو قد أي تراف أني أكا وان بلسوما أورومو دفتي تقول نموناتي نمني كون نما كارو takka Oromoon hoggansi isii Oromoo akkana wal qadaadeen beeku. Oromoo yeroo duraatiif hoggansa isii malu harkatti. Yeroo duraatiif qabsoon Oromoo wal qadaadeera. Kanaaf jala hiriira marroo waliin dhaabbadha. Qabsaa'ota kanaan waliin dhaabbadha. Miseensonni waraana bilisummaa Oromoo irree warri biyya keessa jirtan. Zoonii kibbaa warri jirtan. Jiddugala warri jirtan. Lixa warri jirtan. Baa warri jirtan. Olola kanaaf akkan dogoggorre isin jidduu qilleensi tokko akkan dhufne gubbaa hanga gadiitti hoggansa keessanii bobba'uu danda'u qabdan.